baay'ee nama gammachiisa. Oomaan waraanaa keenya gama hundaan qophiin ni godhee gootummaansaa hamleensaa baay'ee ol ka'aadha. Diinni amma biyya keenya amma keenya hubachuu waan hin dandeenyeef salphaatti nu laaffisee waan qabsoo bara dheeraa aarsaa bara dheeraa itti kaffallee arganne kan salphumatti waan fudhachuu danda'utti fakkaate. Amma keenya isin beeku qophii biyya keenyaa isin beeku tuffiif qorannaa laafaa ta'e irraan kan ka'e yaalii godhee jira. Garuu Finfinnee teenyee isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara Oomaa waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartanii tabbii na duuba jiru kuni amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraana cimaa kaleessa goonee qabannee jirra. Har'as cifraan qabannaa burqaan qabannaa. Diinni nu tuffatee gara biyya keenyatti galee kun amma awwaalamee dhumutti duubatti waan jennu qabu. Nuti aarsaa ta'uun kabaja abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachiisanii turanii jiru. Amma immoo diinni dhiyoo fala akkuma waan salphaatti mo'atee waan barbaade godhatu fakkaatu dhufee kana qaaneessine ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggamu waan ta'eef akkaataa kanaan Oomaa waraanaa agartan kana wajjin oolle haalli jiru baay'ee nama gammachiisa. Galgala kana sitti fufna bakka qulfii ta'anii adda ba'an hin qabanna. Gama kanaan adda kanaan fedhiin diinaa guutummaan guutuutiin fashalaa jechuudha. Uummanni keenya nu duuba jira, nu gargaaraa jira. Tokkummaan biyya kanaa eeggamee jira. Fedhiin keenya tokkummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya bilisummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hundamuu hin goona. Kana hunda hin goona. Aarsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaaf anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan inni hojjechaa jiru. Kana milkeessuudhaaf nu milkoofna. Milkaa'aa jirras. Abbootiin keenya kan hojjechaa turan seenaatu dhokatee abbootiin keenya mishigii galanii du'anii biyya kana bilisoomsanii sirnaaf biyya tursanii jiru. Ammas nuti gochaa kan jirru jechaaf miti waan bakka haalli mijateetti miti kana keessa ciisne mishigii keessa ciisne bilisummaa uummata keenyaa bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'aa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf dhaloonni gaa barumsa waan argatu hin jiraate yaada. Barumsa caalaa kan hin barbaadu biyya bilisummaaf biyya boontuu taate ijoollee koo dabarsuudha. Inni kaan egaa jalatti kana futaa hagam irraa baratanii hagam kanarraa immoo muuxannoo fudhatanii gara fuulduraatti fufuu kan jedhu ijoollee keenyaaf dhiisna. Hojiin keenya garuu akka abbootii keenya qabsoofni aarsaa taane biyya keenya ceesisuudha. ከጀርባ የምታዩት ጠላት እስከትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስጠቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካዛክስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የገባውን ጠላት እስክንቀብር የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደ ኋላ አንልም። ምን ፈልገው እኛ ሞተን የምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው። ምን ፈልገው ወይም ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው። ምሁራን እየጮሁ ነው። የእናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጥሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነውን ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ። Egaa waan as jiru baay'ee nama gammachiisa.
Oomaan waraanaa keenya gama hundaan qophii inni godhe gootummaansaa hamleensaa baay'ee ol kaadha. Diinni amma biyya keenya amma keenya hubachuu waan hin dandeenyeef salphaatti nu laaffise waan qabsoo bara dheeraa aarsaa bara dheeraa itti kaffallee arganne kan salphumatti waan fudhachuu danda'u itti fakkaate. Amma keenya sin beeku qophii biyya keenyaa sin beeku tuffiif qorannaa laafaa ta'e irraan kan ka'e yaalii godhee jira. Garuu Finfinnee teenyee isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara Oomaa waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartanii tabbii na duuba jiru kuni amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraana cimaa kaleessa goonee qabannee jirra. Har'as cifraan qabannaa burqaan qabannaa. Diinni nu tuffatee gara biyya keenyatti gale kun amma awwaalamee dhumutti duubatti waan jennu hin qabnu. Nuti aarsaa ta'uun kabaja abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachiisanii turanii jiru. Amma immoo diinni dhiyoo fala akkuma waan salphaatti mo'atee waan barbaade godhatti fakkaate dhufee kana qaaneessine ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggamu waan ta'eef akkaataa kanaan Oomaa waraanaa agartan kana wajjin oolle haalli jiru baay'ee nama gammachiisa. Galgala kana sitti fufna bakka qulfii ta'anii adda ba'an hin qabanna. Gama kanaan adda kanaan fedhiin diinaa guutummaan guutuutiin fashalaa jechuudha. Uummanni keenya nu duuba jira, nu gargaaraa jira. Tokkummaan biyya kanaa eeggamee jira. Fedhiin keenya tokkummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya bilisummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hundamuu hin goona. Kana hunda hin goona. Aarsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaafi anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan inni hojjechaa jiru. Kana milkeessuudhaaf nu milkoofna. Milkaa'aa jirras. Abbootiin keenya kan hojjechaa turan seenaatu dhokatee abbootiin keenya mishigii galanii du'anii biyya kana bilisoomsanii sirnaaf biyya tursanii jiru. Ammas nuti gochaa kan jirru jechaaf miti waan bakka haalli mijateetti miti kana keessa ciisne mishigii keessa ciisne bilisummaa uummata keenyaa bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'aa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf dhaloonni egaa barumsa waan argatu hin jiraate yaada. Barumsa caalaa kan hin barbaadu biyya bilisummaaf biyya boontuu taate ijoollee koo dabarsu. Inni kaan egaa jalatti kana futaa hagam irraa baratanii hagam kanarraa immoo muuxannoo fudhatanii gara fuulduraatti fufu kan jedhu ijoollee keenyaaf dhiisna. Hojiin keenya garuu akka abbootii keenya qabsoofni aarsaa taane biyya keenya ceesisuudha. ከጀርባ የምታዩት ጠላት እስከትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካዛክስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የገባውን ጠላት እስክንቀብር የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደ ኋላ አንልም። ምንፈልገው እኛ ሞተን የምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው። ምንፈልገው ወይም ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው። ምሁራን እየጮሁ ነው። የኔ እናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጥሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነው ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ። Egawan as jiru baay'ee nama gammachiisa. Oomaan waraanaa keenya
gama hundaan qophii inni godhe gootummaansa hamleensa baay'ee ol kaadha. Diinni amma biyya keenya amma keenya hubachuu waan hin dandeenyeef salphaatti nu laaffise waan qabsoo bara dheeraa aarsaa bara dheeraa itti kaffallee arganne kan salphumatti waan fudhachuu danda'utti fakkaate. Amma keenya isin beeku qophii biyya keenyaa isin beeku tuffiif qorannaa laafaa ta'e irraan kan ka'e yaalii godhee jira. Garuu Finfinnee teenyee isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara humna waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartanii tabbii na duuba jiru kuni amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraana cimaa kaleessa goonee qabannee jirra. Har'as cifraan qabannaa burqaan qabannaa. Diinni nu tuffatee gara biyya keenyatti galee kun amma awwaalamee dhumutti duubatti waan jennu hin qabu. Nuti aarsaa ta'uun kabaja abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachiisanii turanii jiru. Amma immoo diinni dhiyoo fala akkuma waan salphaatti mo'atee waan barbaade godhutti fakkaate dhufe kana qaaneessine ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggamu waan ta'eef akkaataa kanaan homaa waraanaa agartan kana wajjin oolle haalli jiru baay'ee nama gammachiisa. Galgala kana sitti fufna bakka qulfii ta'anii adda ba'an hin qabanna. Gama kanaan adda kanaan fedhiin diinaa guutummaan guutuutiin fashalaa jechuudha. Uummanni keenya nu duuba jira, nu gargaaraa jira. Tokkummaan biyya kanaa eeggamee jira. Fedhiin keenya tokkummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya bilisummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hundammoo hin goona. Kana hunda hin goona. Aarsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaaf anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan inni hojjechaa jiru. Kana milkeessuudhaaf nu milkoofna. Milkaa'aa jirras. Abbootiin keenya kan hojjechaa turan seenaatu dhokatee abbootiin keenya mishigii galanii du'anii biyya kana bilisoomsanii sirnaaf biyya tursanii jiru. Ammas nuti gochaa kan jirru jechaaf miti waan bakka haalli mijateetti miti kana keessa ciisne mishigii keessa ciisne bilisummaa uummata keenya bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'aa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf dhaloonni gaa barumsa waan argatu hin jiraate yaada. Barumsa caalaa kan hin barbaadu biyya bilisummaaf biyya boontuu taate ijoollee koo dabarsuudha. Inni kaan egaa jalatti kana futaa hagam irraa baratanii hagam kanarraa immoo muuxannoo fudhatanii gara fuulduraatti fufuu kan jedhu ijoollee keenyaaf dhiisna. Hojiin keenya garuu akka abbootii keenya qabsoofni aarsaa taane biyya keenya ceesisuudha. ከጀርባ የምታዩት ጠላት ከትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካዛክስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደ ኋላ አንልም። ምን ፈልገው እኛ ሞተን የምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው። ምን ፈልገው ወይም ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው። ምሁራን እየጮሁ ነው። የኔ እናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጥሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነው ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ። ከጀርባ የምታዩት ጠላት ከትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካዛክስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደ ኋላ አንልም። ምን ፈልገው እኛ ሞተን የምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው። ምን ፈልገው ወይም ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው። ምሁራን እየጮሁ ነው።
የኔ እናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጥሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነውን ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ። ከጀርባ የምታዩት ጠላት ከትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካዛክስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደ ኋላ አንልም። ምንፈልገው እኛ ሞተን የምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው። ምንፈልገው ወይም ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው። ምሁራን እየጮሁ ነው። የኔ እናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጥሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነውን ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ።